Korporeshiniin paarkiiwwan industirii paarkota industirii biyyattii keessatti argaman 13 keessatti kaampaanota oomishtoota biyya keessaa fi biyya alaa hedduu galchuun gama carraa hojii uumuu sharafa biyya alaa argamsiisu oomisha biyya alaatti galuu hambisuu fi ce'umsa teknoolojii irratti bu'aa olaanaa galmeessisuu irratti argama. Korporeshinichi kaampaanota biyya keessaa investimentii birrii biiliyoona 11 ol galmeessisan sadii waliin waliigaltee mallatteesseera. Kaampaanoon waliigaltee walii mallatteessan kaampaanota biyya keessaa ta'uu fi kaampaanota biyya keessaa jajjabeessuuf gahee olaanaa qabaachuun hojii gaggeessaa olaanaan korporeeshinii paarkiiwwan industirii obbo Akiliiluu Taaddasaa ibsaniiru. Soostuun zaaree yetifaraaramnaachaw kaampaaniyoch agar baqqal kaampaaniyoch naachaw. Kaampaanonni sadan arra walii mallatteessine kaampaanota biyya keessaati kun waan guddaadha. Kaampaanonni paarkota industiriiwwanii keessatti hojjechuuf guyyaa har'aa nu waliin waliigalan dhaabbata dhuunfaa gumsaa tireedingii kaapitaala doolaara Ameerikaa miiliyoona 200 galmeessee fi paarkii industirii qilinxootti hojii meeshaa qorichi ittiin saamsamu oomishu dhaabbata maanufaakchariingii oksijiinii fi naayitiroojiinii suujii liyaanaa dooyyoo paarkii industirii jimmaatti hojii oomisha oksijiinii fi naayitiroojiinii oomishuu fi dhaabbata pirintingii fi giraafiksii impaakt mandara industirii addisitti hojii maxxansaa hojjetudha. Kaampaanonni kunniin akka waliigalaatti investimentii birrii biiliyoona 11 fi 4 ol kan galmeessan yoo ta'an namoota 600 oliifis carraa hojii ni uumu. Kaampaanota biyya keessaa waliin hojjechuun guddina biyyaa keessatti faayidaa olaanaa kan qabu ta'us eeraniiru. Hagarachuun baalama qafi darajaa toodaadaar indirtoon yemmiyadirgawun ihennin mangad. Biyyattiin sadarkaa idila addunyaatti dorgomaa akka taatuuf kaampaanonni biyya keessaa paarkota industirii keessatti hojjechaa jiran faayidaa olaanaa qabu. Kaampaanonni kunniin hojii kanarratti hirmaachuu isaaniitiin isaan galateeffanna. Kaampaanota kanaaf iddoo hojii kenninee biraa sokkuu osoo hin taane hordofuun tumsa barbaachisu hundaa ni goona. Kaampaanonni hojiiwwan maanufaakchariingii fi hojiiwwan garaagaraa irratti hirmaachuuf waliigaltee mallatteessan gama isaaniitiin korporeeshinichi paarkota hojiidhaaf haala mijataa uuman babal'isuun isaa gaarii akka ta'e eeruun biyya isaanii keessatti hojjetanii jijjiiramuu fi guddina biyyaatiif gahee irraa eegamuu akka bahaniif kan isaan gargaaru ta'uu dubbataniiru. Kaampaaniin keenya oksijiinii fi naayitiroojiinii oomishuu irratti kan hojjetu korporeeshinichi paarkota hojiidhaaf haala mijataa uuman qopheessuun isaa hojii keenya karaa milkaa'aa ta'een akka hojjennuuf nu gargaara. Hojii hojjennu kanaaf birrii miiliyoona 200 investi goona lammiilee 300 fi carraa hojii ni uumna.